itti dibdanii raawwattanii kunu kanaan immoo masaajii gootuu jechuudha. Masaajii akkasii erga akkasiin buqqee isaa keessa masaajii gootanii immoo jechuudha. Harka keessanitti xiqqoo ishee haguma kana buuftanii akkas gootu jechuudha. Haala kanaan itti fayyadamtu. Baay'ee kan namatti tolu, baay'ee kan nama garramu jechuudha. Jijjiirama guddaa bareedaa qaba jechuudha. Itti fayyadamuu ni dandeessu. Baay'ee nama fayyada. Ashamaa yooyaa harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota maatii chaanaal Abeeluuf nagaa fi araarri jaalalli waaqayyoo lafaaf bakka jirtan golaaf mandara jirtan isiniif haa baay'atu. Hordoftootaa fi jaalatamtoota kiyyaa hanaa dhufu baga nagaan dhuftan isinii jechuun jaalladha. Egaa waa'ee rifeensaa irratti jechuudha. Akkuma kanaan dura baratame guyyaa har'aas immoo namoonni baay'een keessan gaaffii na gaafattan akkasumallee immoo waan nufi koo irraa fayyadamee riizaaltii yookiin immoo bu'aa irraa argadheetillee isinitti nan himaa waadaa isinii galee jira. Egaa hordoftoota kiyya warri haaraa gara chaanaalii kiyya dhuftan subscribe godhaa, share godhaa, like godhaa, hiriyoota keessan biraan geessisaa isinii jechuun barbaada. Warri immoo na jajjabeessaa akkasumallee jabaadhu hojii boonsaa hojjechaa jirtaanaan jettanillee galatooma galanni keessa bilisummaa ta'u isinii jechuun barbaada. Egaa guyyaa har'aa jechuudha. Rifeensa keenyaaf zayitii ani har'a waan bareedaa isinii qabadhee dhufe baay'een keessan rifeensi keenya yeroo fillus haa ta'u yeroo akkasumattiin illee yeroo harkaan qaqqabnulleeti inni bubuqqa'a akkasumallee in caccaba. Yeroo bubuqqa ofumaatiin naan dhukkubuu zimjeetiin iyyaa naan jette tokko zimjee ofumasaa yeroon ani akkasitti harkaan qaqqabu ofumasaa garmalee irraa luqqaa furmaata isaa naa himi jetta. Kaan immoo foroforii yoomii callee deebi'eetuma foroforii godhata. Alatuula guyyuma guyyaa yeroo miicetti alatuula deebi'ee foroforii godhata. Dawaan isaa maa inni zayitiin inni itti fayyadamtu maa inni foroforii namarraa uwwuu danda'u akkasumallee akka rifeensi keenyi balaa hin saaxilamnee fi wanta hin fayyadu nuu himii yoo irraa beekta ta'ee naan jettanii. Egaa hordoftoota kiyyaa zayitii ani dura jechuudha foroforii nan qaba. Sababii isaa hin beeku ani. Sababii foroforii natti dhufeef hin beeku. Yaa gogiin sarraa natti fakkaate gizee duraanii rifeensa kiyya callisee shaamboo bishaaniin miicaa malee pirootinii adda addaa zayitii adda addaa siin argadhu itti siin dibadhu. Sana keessa rifeensi kiyya akka miidhamuun taasise jechuudha. Aqee rifeensi kiyya illee miidhamee akkasumallee foroforii daakuu jennaan daakuutu narraa harca'a jechuudha. Rifeensi kiyya har'a miicee boru akkasuma daakuutu narraa harca'a isiniin jechuu barbaada. Garmalee tokko rifeensi kiyya foroforii godhata jechuudha. Booddee kana garuu zayitii kana Amaazonii irraan bite jechuudha. Amaazonii irraan bite. Zayitiin kun maali yoo jettanii Flex argitanii? Zayitiin kun Flexiidii jedhama jechuudha. Flexiidii yookiin immoo zayitii talbaa. Zayitiin talbaa faayidaa zayitiin talbaa nuuf qabu rifeensa keenya lallaafisuu akkasumallee immoo buqqeen yookiin immoo gogaan rifeensa keenya akka inni hin goggognee fi qibaatammaa yookiin immoo qibaatii akka inni irra buluu inni taasisa jechuudha. Dafee irraa muculuqin jedhu. Dafee irraan ba'u jechuudha zayitiin talbaa kun. Akkasumallee immoo kun immoo black seed. Inni kun flexiid zayita talbaati. Kun immoo black seed. Black seediin immoo zayitii abasuuda gurraacha jechuudha. Namoonni abasuuda gurraacha manatti hojjetachuu dandeessu. Namoonni immoo online irraa haalli isinii danda'ame online irraa bitachuu dandeessan. Okay, online adda addaa irra ni jira jechuudha.
Amazon irra jira. Special keessumaa Amazon irra jira. Supermarketii illee ni jira. Seedaliyyaa yookiin immoo faarmaasii ni jira. Ani faarmaasii irraan bitaa. Yeroo kan zayitii hanan irra caalaa jaalla'u faarmaasii yookiin immoo Amazonii. Amazonii fi faarmaasii xuruu jechuudha zayitii. Warri kaanii fakkeenya malee oriijinaala miti jechuudha. Kuni gatii isaa qaaliidha. Gatii isaatu qaaliidha malee oriijinaala jechuudha. Xiqqishuu tokkotu sigaa. Akkasumallee namoonni hasaasiyyaa yookiin immoo funyaan keessan hasaasiyyaa qabu. Mataan keessan illee garmalee isin dhukkubu jechuudha. Zayitii kana qofa yoo mataa isin dhukkuba ta'e. Haguma kana jechuudha. Mataa isin dhukkuba taanaan zayitii kana xiqquma ishee haga kana fuutanii asuma buqqee keessan kanarra. Akkasitti yoo keessan dhugaa waaqayyoo mataa dhukkubbiin qaxxi jennaan sirraa habata. Yoo immoo hasaasiyyaa akka funyaan si ukkaamsu akkasumallee immoo si haxxiffachiisu qoonqoo keessa si kosokosee si guuta immoo akkana gootee funyaan kee keessa asuma dibda. Qaxxi goonaan namarraa dhaabachu. Qaxxi goonaan dhugaa waaqayyooti ani itti fayyadameera. Xiqqoo nama guba malee xiqqoo nama gubuu namatti aga'ama malee qaxxi goonaan hasaasiyyaa namarraa dhaaba jechuudha. Dawaa ajaa'ibaati. Akkasumallee namoonni dhukkuba garaa adda addaa qabdanillee midhaagaa tokko nyaata waliin gootanii nyaachuu ni dandeessu. Egaa amma jechuudha itti fayyadama isaatillee isin argisiisa jechuudha. Amma egaa ani qodaa duwwaa haala kanaan qodaa duwwaa yeroo hundaa zayitiitti fayyadamuu qabaa jechuudha. Akkasuma kanaan durallee itti fayyadamee isin argisiise. Zayita kana xiqqishuutti fayyadamtu baay'ee miti jechuudha. Baay'ee isaa miti. Kuni qaaliidha. Garmalee qaaliidha jechuudha. Zayitiin kun garmalee qaaliidha. Tokko inni biraa immoo yoo garmalee baay'ate nu miidha. Garmalee hin baay'isiina. Kan fayyadamuu dandeessu kun amma gara ji'a meeqaa naga'eera jechuudha. Ji'a meeqa xiqqoo yeroo rifeensi kiyyaa akkas foroforii go'achuuf ka'u kanaan itti fayyadamu yeroo goggogu jechuudha. Innaa akkasumallee kun sakanallee jechuudha. Xiqqeessitanii miiksi gootu. Haguma kana walitti dabaltanii jechuudha. Walumaan fayyadamna. Kuni guyyaa meeqa naga'a jechuudha. Amma kallattumaan rifeensa kiyya isinitti meera yeroo hundumaa bakka lamattaniira jechuudha. Baay'ee qorraa har'a. Dhugaa dubbachuuf hedduu qorraa viidiyoo hojjechuullee baay'ee na dabbaree jira jechuudha. Baay'ee tokko innaa haala itti fayyadamtan meedoo yookiin immoo mushuuxiin keessan kana yeroo hundumaa jechuudha. Rifeensa keessan haala kanaan filtuu yaani qorra baay'ee qorra. Darbee immoo rifeensa kiyya reefu miicaa guyyaa lama erga miiceetii baay'ee goggogeera jechuudha. Haganumaa egaa kana dibanna jechuudha. Akkasii xiqqooshii asitti maasaajii gootu. Garmalee hin baay'isiina. Egaa akkasittiin hanga qarqara isaatti jechuudha. Egaa akkas gootanii keessa isaatiillee hin dibduu jechuudha. Erga akkas gootaniiti kana argitanii kana namoonni kanaan kunis online irra jira jechuudha. Asiin haala kana. Faayidaan kanaa jechuudha. Buqqeen keessan akka inni foroforiin irra hin teenye yookiin immoo qaawwisaa akka banamee
yeroo hundumaa jechuudha qibaatii nuti dibannu akka inni faayidaa go'atu yookiin immoo keessa nuu lixu nuu taasisa jechuudha. Baay'ee bareedaa kun qaawwa bana jechuudha. Haala kanaan yeroo teessan yeroo kamiyyuu haa ta'u haala kanaan itti fayyadamuu dandeessan. Viidiyoo gaggabaabsee hojjechuuf kanani akkas go'u malee darbee immoo foroforii hin qabu ani jechuudha. Foroforii hin qabu, rifeensi kiyyaa foroforii hin qabu jechuudha. Akkasitti filtanii jechuudha. Warra foroforii qabdan irra caalaa moor. Gootuu jechuudha. Maasaajii buqqee bichaa miti maasaajii kan amma erga akkas goonee xumurree jechuudha. Rifeensa kiyya yeroo hundumaa bakka lamatti hiraa maaliif ijaaba uffa'ee waanan ooluuf jechuudha. Innaa akkas gootanii ijaabaaf natti tola jechuudha. Guyyaa lama hanga guyyaa lama hanga guyyaa lama harkaan hin qabu jechuudha. Rifeensi kiyya akkas godhee guyyaa lama qibaatii biraas akkasuma dibee guyyaa lama akkasuma irra tursa guyyaa lama jechuudha. Walumaa galatti rifeensa kiyya guyyaa lamatti hiikee filaa jechuudha. Haala kanaatiin akkasitti dhahattu. Namoonni shaffanne immoo asii gadi isaallee dhahachuu ni dandeessu jechuudha. Ani waan shaffanaa ooluuf rifeensi kiyya haala kanaan natti tola jechuudha. Moor irra caalaa akkasitti natti tola. Baay'ee dessi nama jedha jechuudha. Baay'ee tokko asiinillee akkasuma maasaajii godhee itti dibee isinitti deebi'a jechuudha. Maaliif viidiyoon akka isinitti hin dheerenne hin barbaada. Ani kaameraa gidduun kaameraa dhaabee toshee miseejii godha. Miseejii godhee xumura isaa waliin ilaala. Amma jechuudha maasaajii godheetiin jira. Sababiin isaa akka viidiyoon isinirra dheeranneef maasaajii godheera. San booddee fila jechuudha. Amma akkuma sana dhaheetti dhahaa jechuudha. Akka viidiyoo isinitti hin dheeranneen barbaada. Akka ani dhaheetti dhahuu dhiisuu dandeessu isinii istaayilii isinitti tolu haala isinitti tolu dhahuu dandeessu. Sababiin isaa ani isinitti meera hijaaban uffadha bakka lamatti malee hiruu hin danda'u. Ani fokkisa jechuudha hijaaba keessa. Yoo bakka 3-4tti hiree hin fokkisa baay'ee fokkisa jechuudha. Saniif je'eetanii akkasitti hiree dhahadhaa jechuudha. Akkasina tamacha'a.
warreen viidiyoon kiyya isinitti tole immoo laayikiin dagatina. Yoo laayik gootan gatii takka illee isin hin baasisu. Subscribe yoo gootan illee gatii takka illee isin hin baasisu jechuudha. Amma kunoo qarqara ishee kanatti dibadhoon galgala jechuudha. Galgala baay'ee natti tola. Argitanii hordoftoota jaallatamtoota kiyyaa amma jechuudha zayitii kana ofirraa hin miiccane. Rifeensa keessa miiccanii kaatanii dibachuu dandeessu. Namoonni immoo bakkee baatanii nama keessa ooltanii warri akkasii immoo bakka namni zayitii hin jaalanne immoo jiraami. Warri kun immoo galgala xirqimmi godhaa dibadhaa maasaajii godhaa. Borummoo saabunaa isin rifeensa keessan wajjiniin adeemu wajjiniin miiccachuu ni dandeessu. Turtii kana waan faana taasiftaniif galatoomaa isiniin jedha. Turtii biraan hanga walitti deebinutti nagaan tura.